Guyyaan jalqaba galmaawee deekeeruu fayyammaree abshii abshiir jechuun ustaazni abdii natti horee xiqqoo xiqqoo leenjii duddee fataa kasraas jechuu baree namni kayyee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shamartoota daawwattoota fi arraan kana dafeetiin dhufee viidiyoo kaameraa banadhe malee haasawaa guddaa haasawaa miti. Ilaala, namni kun dawwalu jira miti. Walumaan kalaalmataa turtii gaarii. Bay bay. Wayyee shabakaa asirratti bu'uu dide. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam lagee fayyaadha. Konkolaataa baga gammade. Baga gammadde, baga gammadde. Mabruuk. Garuu yoo wallaalte dhaabba yaa wayii. Yoo ati wallaaltee gammachuu jeetanitti walleesse. Yoo wayii. Sikkam jammee naa jeeta. Sikkam jaan, sikkam jaan, sikkam jammee qilleensa naa hin gahan. Akkam jangaasa. Sinachi aanaa hiikaa sheekana. Congratulations jedhan isa warra gammadisanii afaan naan jiru bara. Mee jee. Aya afaan Oromootiin beekaa baga gammadde. Saahiba kiyya qaalii gaarii namaa. Aya amma laal gaafa itti balleessite waliin dhiibnu itti fufu. Akkanadha haa. Haa. Dhiisi gaa dabri. Haa. Eehuti miimitti. Mee fakkeenyaaf amma gisee miim kasraa miim shaddaa jenneen akkamiyyaa? Miim kasraa miim shaddaa miim jennaan. Mimma mimma. Guyyaa gaarii. Mamiin shaddaa hum. Allahum. Miin fataa ma. Allahumma. Mabruuk. Mabruuk akkam jira jaalladha. Takbiir. Maashaallah tabaaraka. Rabbi sirraa jaalatu, congratulations. Takkittii qaaluu bareedduu qaalii namaa. Wow. Maal si yaa jiru silaa yaa osoo markaza kan jiraattee silaa bakka ittiin giiftii si kenna. Sabboontu dhugumatti amma gidii quraana kana fixee kana gammadne wayaan numaan gammade Allah. Gammanne. Gammadee. Mee gamta akka gammadde dhugumatti. Taayib shukranii ammallee hin qabdu ati. Auzu billahi. Bari wanni sitti qablu osoo hamtuu danteen ta'ini siittu qur'aanuma amma jette kana kara biraattiin deemta, harfii ijaan agartu tana akka nama hin agarreetti deemta. Mee maaltu sitti dhagame amma qur'aana kana fixuu qoyte yaa qaddooti? Wallahi. Nan galatoonfatta jechuun ani waan hirriba kiyya dhabe. Yoo harakaa qur'aana kanaa guyyaa meeqa naafate wal lolle beeyta. Mee aliifa banadhu beena. Nin banadhee nan dhaqa. Ni qaraata gaslaa waan fixxee bisee taate amma xaasitti. Burun karawee mana bawa ati ngaa ulan ya. Taa kudhanii bannanna. Allahumma lak. Deema si xaasa xarmuus. Aboos quraan akkana goriin yaa viidiyoon sirraa murutti jira xaasitti. Video kana sagalee kam keessan ammoo. Wallahi viidiyoon sirraa muruu jira. Kanumatti hin gasiliisa waan ati naan jette hun laal ragaa itti naa ta'a kan qur'aana aliifarraa haftee addarsul aakhiriin dhiibbataa geesse galatoominaan hin jettu naan hin je'uu jette. Laal viidiyoon sirraa yaa siyaateessu. Wallahi gadiin si dhiisa. Haa, maaltu sitti dhagamee gammachuu ta'e naa himiyaa? Aduh, naga naga. Amma safaataan irraa dhiisi gamee maaltu sitti dhagame? Mabruuk mabruuk, baga rabbi si gammachiise. Akkanumatti itti fufii, bakkan gadhiisu anuu nan beekaati maal gootaa miti, akkanumatti itti fufii ayyee. Rabbiin warra xiqqaadhaan kutteemi, rabbiin warra haafizul qur'aan ta'uusaa rabbi si haa taasisu, firii tantee warra arga itti gammadisa rabbi si haa godhu. Jabaadhu, itti fufiin siin jaa, saayibtiitii biyya qaalii fi gaarii namaa. Itti jabaadhu, nallee tuffachuu baattee anarraa dhaggeeffattee quraana kanarraa asirraan gahuu kan keetitti wallaahi hedduun sirraa gammade, anuu mataan kan yaa'u sirraan gammade. Jabaadhuu siin jaa, maal jettamee ati asirratti? Akka wallaahi waan xiyyaa tokkotti hin gammade. Anaattu guyyaan awwala gaafan urufa fixu. Beektaan itti jabaa taanaan akka wallaahi subhaanallah. Haruufni amma akkatti ana wanni sitti koflu mush wallaaliinsa keetitti sitti hin koflu. Maaliifi harfi amma diriirsitee amma dabsite. Akkana godhatini dhaggeeffadhu kan waan namni siin joote amma. Anti ganna lakki. Waa'ee gallakki soonuu nan beekaa ish fiik. Dakhal. Fiidoo ammas irraa maru jirani. Gammachuu ta'e ibsadhu siin jechuuf. Gammachuu ta'e ibsadhu kana bane. Ish fiik. Akkasii wallahi hordoftoota fi daawwattoota Faatimaatu ishii isaa dhugaadha irraa dhuman qabdu, garuu wallahi ani hedduun irraa gammade, ishiin garuu irraa gammachuullee baattu ani hedduun irraa gammade. Maaliif na dhageessee qaalii tiyya goote? Eenyu saayimni karaa kanarratti ifii quraana hin qaraanne kootti markazi seenaa markazitti na wajjin quraana garaa ta'an saa alhamdulillah markazi keessa hin jira markazitti quraana garaa kootti markazi seenaa markazi quraana wajjin qaraanaa innaan ni sodaadha. Dhugaa markaza nama rabbii laaffisee beektu keessa taa'ee qara alhamdulillah mee warreen markaza keessa jirtan alhamdulillah jaa wallahi rabbiin akka bishaan oluu qabanii dhuganitti rabbi si haa obaasu. Inshaa Allah namni ilmii qomaa qabu wallaahi biyyeen hin nyaatu. Namni quraana qara'ee qomaa qabu wallaahi billaahi biyyeen abadan hin nyaatu. Biyyeen aalima nyaatu beekadha. Ammas nama quraana haffazee qomaa qabu biyyeen hin nyaatu. Quraana jechuun ifaa jireenyaati. Ifaa jireenya keetiiti. Namni quraana hin qabne fayyoo cuufatee deema malee namummaa hin qabu. Gartee warreen quraana qara'utti hin jirres rabbi haala laafisuu fi warra qara'uufis hawwii qabus yaa obboleeyyan jiruu addunyaa tanarraa wanni nu baasu quraana, ibaadaa, salaata kan jabeessinee karaa rabbiin irra nu jaalatu wayyaanee yoo jiraanne malee tokkoffaa biyya namaa tan keessatti akkatti jiraatanii beektu. Alhamdulillah tokko tokko meeqaatam garra kanuma akka kiyyaa alhamdulillahi rabbil alamin. Ani har'a quraana keessa taa'eetiin markaza quraana keessa taa'eetiin quraana kiyya qaraa kan hin beeku isaan hin qo'achiisa kan hin beekne na qo'achiisa garuu yeroo kiyya tiktook irratti hin gubne wallahi laal warri yeroo tiktook irra gubdan warri yeroo feesbuuk irra gubdan warri yeroo ifii bakka gartanitti gubdan yaa obboleeyyan guyyaa kophaa isa yaadadhaa guyyaa kophaa keetii san yaadadhu tiktoonni ati irra as gubbaa irra teessu kun waa takka siin godhe garuu zambii ati asirraa irraa guurattuuttu dilii jechuu ati asirraa ati irraa waan kanarraa guurattuuttu si wajji biyyee seenaa. Alhamdulillah rabbiin warra isin jabeesses warra isin rabbi isin yaa laaffisu. Deetiin tarabbii mush laazima koottu akkas ta'ee jettu. Warri saahiba qabus kan jawwaalaa wajjin haasa'u kan saahibni keessan akka saahiba kiyyaa kanatti markaza seenuun hin sodaadhaa. Inshaa Allah du'aa inaa godhii fi isinillee du'aa inaa godhaa fi akka seentee anaa wajjin barattee bakka guddaa takka geessu. Ani hanga tokko irraa beeka malee quraanni nani qoma dhawadhee wanni jiru irraa hin qabu alhamdulillah fifuu amma nama lafa oloo ka'u jiru amma nama lafa quraana irratti nama amma oloo deemuu jiru malee nama quraana hafsanii hawwiin qaba rabbi galmaan naa ga'u hafizul quraan ta'uufis hawwiin qaba ishiifis du'aa godhaadha gammachuu ishiidhaa kan naan arra gammadee tana isinillee naarraa qooddadhaadha isiniin jaa wallaahi ni gammade keessa kiyya rabbiin na argaami garuu yeroo ishee aarsaa naa kafaltee naa hojii teessee akkasuma yeroo tiyyarraa ishee kannee yeroon quraana qara'ee dhufee kootu quraana kee qara'ee jeeni yoo wallaalte irra beekee yoo beekte irra dabarsee osoo jennu quraana hurufa darsii takkarraa hanga darsii 17 akhiraa arra wanni isin mare ishiinis arkitu garuu ishiin yeroo nan viidiyoo maruuf quban qabdu wallaahi viidiyoo tana maree isinii jaaladha I love you naaf jiraadhaa bye bye rabbiin isin haa laaffisu wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.